Yookiin asirraa of darba kaa osoo na aareellee rakkoo hin qabu. Bittee sun eechatti bittee? Sumayyaa cinaa. Akka bitame natti hin himne. Biraa qabdaam? Hin qabdu. Hin qabdu. Ganaa itti yaadaa jira. ሂጂ ቢላት አትሄድም። እፈታሻለሁ ስላላት ብቻ ቪዲዮ ለቃለሁ አለች። ከዚህ በፊት ስንት ቪዲዮ የቀረጽኩ ካለ ራቁትን እሱን ልቅቅ አደረግና ራሴን አጠፋ። አንቺ እብድ። Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maraggaa salaamtaan teenya isin haa geessu jechaa, akkanatti guyyaa guyyaa wal arguun waan bareeduudha. Kabajamtoota kiyya isinillee gaanaaf galatoomaa jechaa, akkasumatti gaa har'aas gaa wanni san maalii jechuu keessan oolu, har'aas gaa oofanii oofanii deemanii bakka Sa'iid mana itti bitate san dhaqanii, sanitti isaa fi hayyuun mana akkamitti mana isii cinaa naa bittaa yookaan akkamitti bitattaa, tamiraa itti fuudhuu deemtaa, akkamitti jirtaa, yaadni kee maalii, akkamitti yaaddaa, anaaf isii akka naaf isii wal lollee booda rakkoon nu jidduu dhuftee anaas na hammeessitee ifillee hammeessituuf deemtaahi, booda hukumti wal tumnee yookaan wal miine akka isii rarra fuutuuf yookaan tamiraa fuutuu fi waan kana dalaguu jirtaahi jetteen. Inni ammoo waan kana ba'aa mishtariif hin bitee, mana kana bitee gurguruudhaaf hin bitee malee waan biraa hin jiruu hayyuu. Hayyuun umriin hogguu laallu ijoollee fakkaatti, laakiin dakiya waa hunda if dura laatti. Hedduu tasna jee viidiyoon san ummatti. Namni jaartii isaa yookaan jaartiin jaarsa qorachuu amma jiraatti. Jaarsinis jaartii qorachuu amma jiraatti. Waa wal gaafachuun rakkoon qabdu. Tamaam. Deebitee amante hedduu bareeda. Ani ammoo waan akkasiisan hedduu nama hedduus na gammachiisa. Hedduullee itti gammadan uummata viidiyoo sana oguu arge. Yoo walii galan akkuma kana jedhu sanitti alaa galanii jenneen. Kanaafuu hayyuu deebisaa isii quubsaa harkatti na fakkaata. Yoo harkachuu baattees hin teessu isiinuu. Dhugumattiin baala bara. Yoo harkachuu baattee hin teessu isiinuu. Kanaafuu ni gaafatti. Gaaffiin biraas ni dhalatti. Akka dhalattu saddiin qaba. Ammoo ta'e irratti wal dhaban sana tanii guddaa qaba. Tana hiikii isinii ka jedhee inni haya jennaanis deebitee maal jetteen, viidiyoon dho'isa sirraa waraabee jira sii qullaa saniin gadhiisaa laala. Jaarsaa fi jaartiin tahdiida walitti hin qaban. Gonkumaa san fudhachuus hin qabnu. Kabajamtoonni nu hordofullee komantii isaan barreessan argeen jiru. Akkas ilaala. Dhugumatti wanni san ta'uu hin qabu. Namni hayaata fi yookaan waa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hayaata shakhsi waan jedhamu jira ilma namaa keessa. Oromoo maal jette? Mee waan akka isin wajjin mari'adhu, Oromoo waan jettu qabdi. Rifeensa kan namaa wajji haaddatanii fi kan kophaa haaddatanii jira jette Oromoon. Maaliif akkas jettee beektaa? Waan atii fi jaarsaa fi jaartii jidduu bahe namni biraa hubachuun dogongora kalaqaas dhorkaadhaas qilleensarra wal kaa'uudhaas. Silaa jireenyi nuti itti jirru kunuu kalaxa, akka silaa itti deemu jirru kunuu dogongora kalaxa anatti illee mataa haa ta'u jechuuf hin jee. Akka Rabbiin jee sanitti waan deemutti hin jirreef ni jira dogongorri tokko tokko, waa hedduu jira. Tamaam, waan hedduu sanirraa akkamitti najaa baana jee yoo namni haasoo irra bareeda na fakkaata. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa wanni takka takka rakkoon akkasaniif sanfaan haa jaarsaa fi jaartii jidduu dhalachuun hin barbaachisu. Gonkumaa yaa Sa'iid Bayaan dhugaadhaati, ilma namaa haa qajeelchu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qajeelcha Rabbi biraa, ilma namaa biraa miti. Ammoo jijjiiramni dirqama. Jaartiin jaarsatti dhugaa himtee dhugaa walitti himanii wajji deemuun barbaachisaadhaan jaa. Har'allee borullee. Isinis inninis isinis. Kanaafuu inshallah daawwattoota fi hordoftoota keenya egaa haasawa karaa dheeraa waliin deemuu dura wanni jechuu barbaade, hayyuun jechoota san jechuu hin qabdu. Viidiyoo duraa irratti isinii waraabne. Maaliif inni isinii waraabne? Hedduu wanni san akka ololaatti hin fudhe. Laakiin Sumayyaan eegee irratti dalagde boodaan argee jechuuf hin jee akka dhugaa ta'a. Akkami jaarsa fiitiin sii qullaa jiruun si waraabe sii sanin jettee haddeetti. Khalaq dogongora khalaxaa Sayid Bayaan suuraan san dhaabbatee kofluun khalaxa. Wallahi khalaxa. Ati qofa qaanyaawaa asi qofa qaanyaawaa. Akkamittuu huu yaaddii waan akkasii. Amma Sumayyaa waan jechu jirtu dhageeffadhaa. Sumayyaan sanumarra dhaabbatteeti viidiyoo sanarra intala jaarsa siituu akkana jettu boru gaafa wal bira galle akkam wal goona, akkam na gooti, akkamiin isii godhuu ta'a. Yaada isii naqa jechuudha. Osoo isiinuu dhuftee wal juunuu wal harkaniitu mana tokko keessa wajjin galin. Kun maaliif barbaachise yaa jamaa? Oggoyyuu numaan jaajicha kana maaliif barbaachise wanni hin jiruuf? Yaa fi maaluma rakkoon dilitu maaf addaa hin fagaanne tana mannaarra dhugaa maa walitti hin himne, maa namni wal hin dhageenye, maa namni wajjin hin yaane, maa namni dubbii walirraa hin fudhanne, maa namni waan jiru dhugaa walitti hin himne. Akkanaa siis akkanaa asirraayis akkanaa si eegama, atiis kanaa sirraa eegama, waan kana hin tahin waan biraa takka jettee. Mee viidiyoo kana na wajjin ilaalaa jira. Kan isiin mana gaafattu sirrii kan kaffee kiyyatti mana kana eenyuuf bittee, maaliif isii cinaa bittee, Sumayyaa cinaa bittee itti gaafattu. Waan kana ta'eef mee waa hundumaafuu viidiyoo kana na wajjin ilaalaadha. Achi booda mee haasawaa keenyatti hedduu na wajjin ilaalaa viidiyoo kana. Aarii kiyyaa asumatti baafachaa yookiin asirraa of darba kaa osoo na aariillee rakkoo hin qabu. Maaliif? Bittee ati amma barakiinaa dhiistee fooqi mana mul'isaatiif darbetta kalas mana jalatti tagaa. Inni bittee sun eechatti bittee? Sumayyaa cinaa ollaa ishee. Har'a mana galtee garraa turte. Atas gabbaa'u kaa. Manni kun eenyuuf akka bitame natti hin himne. Anaaf bittee moo? Jaartii biraa keetiif bittee moo? Manuma san eenyuudhaaf bitte? Jaartii biraa qabdaamu? Hin qabdu. Hin qabdu. Ganaa itti yaadaa jira. Sanuu Sumayyaa cinaa. Anaaf hoo bitte? Anaaf Sumayyaan wal nyaannee wal fixnee akka wal ajjeesnu gootee jaartii sadaffaa fuudhuu yaaddeeti moo? Wal hin jaalannu sila. Maqaa kiyyaan bitamee manni. Yeroo ammaa mana bituun irraa tarrafanii gurguruuf ta'a. Daldalaafuu hin ta'a jechuudha. Bittee birrii kan kee badala baankii ta'u itti bittee hin keetta. Adada mamma ijaaramee. Tirfi gurguruu birriin kee nuti yoo an qabaadhe isinis qabdanii. Ishii cinaa bituun barbaachisa. Iddoo biraa bittee gurguruu hin dandeechu. Ciinuma ishii maaliif deemtee bitteedha ammaa ni gaafiin koo. Waan isin hin qabu. Ammoo tanarraa jijjiiramni maali? Ta'i haa jennu Sumayyaa wanni aarteef waan biraa jechuu jirti. Sumayyaa hayyuu fi miti. Hayyuun boodarraa dhuftee maaf aarti Sumayyaaf? Sababni hoo? Hogguu sababa saniif dullatti jettee isin arrabsitee tume booda sababni isiin qaanye isaa maarreen sun godhaa jettee taakkasii fidattee isiin qabsootti gootuuf maaltu fide? Hayyu. Bultii jechuun ta'arra seenanii bahanii miila tokko ala dhaabanii miila tokko mana keessa. Wallaahi billaahi yaa jiila haaree wallaahi hin beeku. Anta nan beeku barkumeen ammaatu waan isiin deemtuuf yookaan yaaddisi ila ammaa naan galle. Kanaaf inshallah daawwattoota fi hordoftoota kiyya yaa Rabbi jajuu isinitti hin godhin. Yaa Allah jajuu nutti hin godhin. Jajuu nutti hin godhin. Hay. Jaartii fi akkamittuu si haddaddiin si qullaa si waraabe siin gadhiisaa. Angui basani waraqaa afranuu kannaaf sila. Namni sadii namaa kannaami afuritti ni kanna. Wal dhabuun ni jira. Wal loluun ni jira. Wal irraa aaruun ni jira. Anaa fi haati warra kiyyaatu khilaafni jidduu jira. Ture bubbule laakiin ammoo akkasii miti. Waan akkasiitti yoo dhufte osoon ija hin qabanneen waraqaa si harkarra kaayaaf. Bilkeessaas ni agartan daruuritti viidiyoo isin ilaalu jirtan jeetiin abdadha. Khilaafoonni hedduu nu jidduu jira anaaf isii jidduu laakiin ammoo khilaafni khilaafa dhumu ka fixu ana isii miti. Isiin waan feetallee goote ka loluunis ka gorsuus ka waan isiin jettu fudhattus anuma jeetiin abdadha akka nama tokkootti. Waan kana tolchuudhaafis ana laalchisa malee isiin laalchisuu hin jira akka nama tokkootti. Ammoo yaa Oromootii waan takka mee akka obboleessa sirra guddaa, akka nama guddaa, akka abbaa keessanii, akka obboleessa guddaatti abbootiin na laaltan, warri na laaltanis akka hiriyootti warri na laaltanis gorsa tokko isinii kana. Hogguu dhalaaf tan dhalaa fi gorfadhaa. ቤት የመጣችው እንዲሸኛት ነው። ፈቷት ምናምን ልብሷን ይዛ ልትሄድ ሂጂ ቢላት አትሄድም። እፈታሻለሁ ስላላት ብቻ ቪዲዮ ለቃለሁ አለች። አንቺ በእጅ አትንኪ። እስካሁን ዝም አልኩሽ። ማንን ነው አንቺ? ማንን ነው አንቺ? ዝም ስልሽ አላበዛሽም? የምትል ከሆነ ደግሞ እሱ አይሆንም የምትል ከሆነ ከዚህ በፊት ስንት ቪዲዮ የቀረጽኩ ካለ ራቁትን እሱን ልቅቅ አደረግና ራሴን አጠፋ። አንቺ እብድ ካሜራ የደበቅሽ ስትቀርጪ ነበር ወይስ ምን ለማድረግ? ምንም እኔም ሴት ልጅ ነኝ። ምንም ለወንድ ለሴት የተባለ ነገር ለቀኩት በኋላ እኮ ራሴን አጠፋለሁ። ኮራራስ እና እኔስ ምን ሆናለች ብታጠፊ? በቃ ተቀበረሽ፣ ተለቀሰልሽ፣ በቃ ትለቅሻለሽ። ይለቀቃል። እንትን ነረፋዩ እንደውም ተኛለሁ እንደውም ጭዚ ካይኑ ስለወገረ አንቺ እንዴት ነሽ? ቆይ እና ሰው የላትም። እሺ ሰው አንቺ ምን ቤት ነሽ? ወንድሞቹ አሉ፣ ቤተሰብ አለ። አንቺ ማን ነሽ? አሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ።